dagan wa kiyo at tirat ko ng isang iba bayat at tamjurt masin matin jam di reti ng dako no lalo lalo dinaga njirani kanaf sa galikya sa nis hanggang di po yung jirani ng jirani ka lafo jirani ta jiratan at tam na kumasin bayan ng madat carana fikir nama dalammu kalira rajal kabe kawerde baras akabiyat saddetami afurnat fakata lafana ni jiru jettu rufani wangela nutilallabani wangela sani ni ramfatu efesoni ni nutilallabani galani robaye tankasa achinu jala melikani finfinne galani achimo warrum naqabannu rafudatani algo narega kastaye vayen manjalatus dr balai asitten argatte isani nille downloadi gone turachitti isni mode bistani uploadi gotani vayen manjalattu nama yorondu aful lisani ifu dargaggo tawajjin baaye yero kan dabarsan baratto tawajji yero kan dabarsan kan haamile nama kennani sadarka positioni walda kesa jurutis nama encourage nama godani dr balai baga jiraatan baga waqo sinjiraachi se naga walar gine e bifama dubbi waqayyo khale se jalkam ne itfufna mata dureni akka walda kanat saganta kanati fi kame Nehemia boqonna lama lakkoofsa diddama isa dubbiseen animo the rivers Nehemiaan mana waaqayyo ijaaruudhaaf duula godhe animo mata dureen koo kaleessa dhaloota mandara ofiif ijaarrate isa jedhuni isinitti ime maalifi warri duulanii mana waaqayyoof ijaaran warri of kennan akkuma jiranii warri fottoqanii mandara mataa isaan ijaarratan immoo akka jiran walii wajjin laalleerra kaleessa Nehemiaa dubbiseen Nehemiaa lama digdama dubbiseeni Sero ma bokonna afur lakof sa kuda jaf kuda tor bandu bisa ni ne himi arra kas jira nui garbo ni sa kane ijarun jal kamna wa kayo goftan banti wa kammo nu fink ajel cha amen akas jira ne himi an nui garbo ni sa kane ijaru jal kamna wa kayo goftan banti wa kammo nu fink ajel cha ajara kun ijar sadinki da ijar sadinki kallallabame waggota kuma heddu da jalkabe kesma macabni Nehemia theology kesa qofatille oton tane iddo addaddatille akka modelit fudatame leadership kesat kesma leadership kesat kana akka modelit fudatame dubatamuda achirra kanetis ni kun baye be kamada sero ma mammo dagne dubifanna sero ma bokonna afur lakofsa kuda jaf kuda torba sakale sa dubi sakal jeda qaynis fula waqayyo durabe eden garaba biftu biya itti jora fetti gale qayna ada mana sabrege shenis ulfofte il mandese maqasa seno jedame qayn mandara to koy jare mandarichas maqail masa heno kitti mogase jeda qayn mandara jare afana marifam qaynim katama sarraida Kainim kata masar rada mandara ijare jada kanaf mata brena ni ratu batu alo ta mandara ofif ijarat alo ta wakayo rafutoke mati sar rafutoke kovasa tibe mandara mata sa jarate kale sawali wajinin acira kane jal kam neti umfan ijodu bi kana maini saganta kana rada laba kana rada bersisa kana rada mal barra mal fudan ne barra saja ruf objektif insammo jirenya wa kayo walin hariro gari kabu gama maran ijaruf huban naga bifacura hariro wa kayo jinin jirenya hariro gari kabu ijar recuraf zumi dan sin wari hordoftan mana ta esim bersisa ram Fedi feda dugara foto ke kanjer mana ta esim bersih serabia.
Fedi federu garra fotok e yolal tani wakayo jira adam jira wakayo fna magiddu setan nigale sardi parting gale kamni sada fagale kana filal cinema akatanit visualize godu ak perception insa world view insa wanti hundinu gedderame kanatif adam inni wakayo jinin hariro gari kabata ture hariron sun jalami dame hariron sun jalami dame ibak amasada fajala gale jechur Ali dalil karena mo ilmu safude rati garan itu deh mekali setelah lera karena api John Dubi karena jarak Kenya yono tuh lalabu gama karena cie yonas figa cifige tatar kampat deh debi karena singkesa cum fitani nafudatan hariro gari wak ayo jening kamnu ijaracu kanu Dubi jos yo angge berberasin deh karena ini ramfatina hariro gari kekziabir gar malkam gini nyunatin maftar magambat suna tulukuna isaw tu guddar kanaf kaptin kale sa sinittime redebensi ada cisa kapti to kofa wali wajinini lalle magala waqayyo ke sanjire namni ijarat magara qayen planeti ke nyirat magala jalqaba the first ever city on this planet earth planeti ke nyirat magala jalqaba not DC, not London, not Rome. Magali jel kawa planeti kana ratti lafad ofte magala namicha kana nundu ofte da magala Henok magala kana mal jede tani nila le kapti sini lade magala waqayyo ke sanjire namni ijarratu sajer wali wajillalle di dem si chawli wajillalle achi jalat kale kale so wajillalle matif waqayyo raf hotoku sajer wali wajillalle ram Adami fewan gannata ke sabani azkubatani garababiftu ilmi sani mo obbolesa sajjeseti garababiftu tsoke kanaf daloni do kana ragaye geographically physical presence idan presence waqayof mati rafagatera dalota mati rafagate dalota waqayo rafagate jenne kale soli wajillal enyu racala adam racala hewan racala adami fewan tari demsa saati walakka gannata tikani ruta yo yanne ilmi sani mos demsa guya walakka demeta mali fagate demirawan tedif kanaf abbar racala hada racala physical presence insa presence waqayo gannata rati dalo tafagate kanjed wali wajillalle qapti lemma fani mo no qapti kana jelati kallo wali wajillalle kallati dodan fagachu sejedulalle ti garabran kallati namusan fagachu jede si wajindu battera kalesa adam akas jede waqayo esajirta adam jennan sagale millake dagayen gannata nan sodade nan okaddede abbansa yo cubbo jete le waqa sodata obboles ilmi sammo yero waqayo sagale mila samitim sagale ma fa waqayo ro dagetti obboles ke abel esajire jennan ani degdo boles akotiede imagine abban milla waqayo le sodata ilmi sagale waqayo le sodata so kallati morality dan kallati namusatin abbarra cala kan fotoke bade dadaloni gu alo takazitu magale jare magale ni jarate chona garabran kanuti wali wajin lalle godan sikun kufatin inni fide du fe wali wajin lalle ro wannashan tokko abaramu da sinin jedera sawbi kay rati kan kay lafti malata ati malta ta de abaramata ta de ni wanna sadi tabarame sinin jedera sera umama ke setti inni jalqaba bo fada inni lamma fa la fada inni sadafa qayinida abar si sadafan namarawe inni dura setan arabwe bofarrabwe inni lamafan lafarrabwe lafti qorati abikilchi min dira yetaragamech tunjale inni sadafan qayin irattibwe inni garabrani kanin sarragay mayni aryatamuda bamidir lai takbazbaj honallo ani biye lafa kan irattib bojojanan ta ajede joran ta ajede kanati fi nama jora tay nama aryatama tay wali wajinillalle inni garabrani e badabuda sinin jedera Sawbi kerati kan kay jere waqayyo sawbi kerati kan kay lafti mi ansin bikilchitu yere kana mosin timera kales lafti minerali qabdi phosphorus kana qabdi calcium qabdi nitrogen qabdi minerali qabdu kana sababi iga obbole sake dangalaftevi lafti minerali she si latu kana af malgo tare bu ansa du fenu ge bu anu obbole sake nya qayen tawo dan nyanna chemical nyanna sininje Karena benda ni lafar nyata ni lafar rati nyanu idola mati kodame organik inorganik warren jaramani enyun tuvid kain tuvid
Malif sebab itu ingat boleh sakit angkat lafti lafti mineral kabdusillah tu albu da kabdusillah tu. Imagine gafa wak ayo dalan wak dua dalan asini tepakatin dacen nilai lafati dalan nama ti dalan ti jarak inya dacen kuni nilai nama ti dalan ti kanaf minderin baris kik zekeng gida hailan aset menjer potensialik abdukan asillah tu jadi kana wali wajillah lera jorata usah wali wajillah lera yaddo nama yaddo ke sejrat ta usawli wajilla lera akas jere wa kayon e gani la farat jora na fanam na darge hunduna ajesa jenna na ajesa e koy ga kasan sina jewne garu yakamata ukebe ktamiti obole sake jesu kebe ktamiti badi dalagu kebe ktamiti ish akkanam sina jes nevi adda ke ratta milik ta madlato si godani kana jechu mal jechuda qayen yakamada qayen wanjelenya da garu na jesina hajratu de yero da fe yame fi wa kayo kajratu legizew yeminor wanjelenya malat yarod afajiratu namon nakaser ala farragutani sinin jeda kale har kasani digani qatani gifi gurgudda wjetani itetolani kan jiratu jiru ndam nama arsa salalani wa kayon jirui mo bokonna gafda te planeti garbrada ke nama jechisis jiru namon nakasi kul farajira ndam milkani wan wan tit leba kana rajiru ndam tayefi walqita tayefi macawni kul kullu manun jeda mallatto rakai mallatto mali mallatto yakama yarod afgaru ajiratani magala yu ajaratani da kakayen building gi gurgudda yu ajaratani wambar badana godani billionaires yu atani garu mallatto ni rajira mallatto holi chaaton tayini mallatto malechu mallatto barsa mallatto rakai la waqay achke sa anafisinin baset mallatto holi chaano rakai arka kenyor kunne waqay ngalate fechure ndenya so kana yadu tunufta jarakenya nui warra yakojete polisi jalabade miti warra yakojete warra haqa manamurto jalabade miti nu yakagudda kana jenne waqay urati ture waqay chike sanu base addakenya ramalato licha kayeti biyalafa kana kesat nu ebise tijran anyhow kalesa kan hasobne kana warra kalesan ture turefi akat dumarra tar kan fatni kajdarje etani fjede male kande kalesa balinan lalere qatilla mafana rawli wajillallu kalesa ka wali wajillalle magala waqayyo kesenjire namni jarratuda qatilla mafahar wali wajillallu mo mandara namumma bekamti latte waqayyo bekamti do watte mandara namumma bekamti latte recognition latte waqayyo ni mo recognize gochu dadabte magala lamma fa planeti kenyara tundofte magala lamma fa ijolena dami jaran wali wajillalle isa sana il madam tijare isa kana mo jolle adam tijare isa sana nama singulari nama leta tijare isa kana mo gareda ni jaran magala babylon eh oh mali on sini kenne yorom fitu sini kenne isa yon fige kana bodes figu anen dandau fi ayona duka figu dadabdani ya danno ko sininken anum tuta ya danno ko bacun dandau gafam figo ufma ko otman fi ko dubata barre sa tayu kabacun dandau kana fi yodi be wa waldarra mtini sar waldarra sini karati mtini rasini gonu gona no master shasa ichukot in shenje damtu mandara namummaf bekamti latte waqayon bekamti wat bekamti jechun recognition yechun magala anummaf magala namummaf iddolatte waqayon iddoro wat magal shenjel qaba namale tadan yaramt qayenin ilma damin magal shel lamfa garedan yaramte ijolle damin bokonna kuda tokko rakkal jira nakko salama fa furira sero mama bokonna kuda tokko lakko salama hanga furitti akkas jeda sabawa qayyo namotin baabif tuti yarogo dananitti biyashinaritti bakke dirira argatani achqubatani isan kotta supet of ne cimsine ibiddanin gumna walin jedani oda daga tubin wal qabsifa chufimmo lelan isani finnojet yomus ishekana nakabattaga yomus yom bakeshirina kota mandara riqansa banti waqa bragaw tokko ofi kenya finijaranna
Nui gutumma lafarat didat akam bitimnovnet makagoranna kufati guddan makagoranna hasa kana kesa thasa jolle dam kesa timaka waqayo nagesani mandari ramafani jaramte ijolle adamin kan jaramte magal shenjal qaba qayentu jare magala sakana garedani jarani ishen garedani jaramte kunimmo enyumma sanif kambe kamtilattu male waqayo kambe kamtulattu miti namni giddu galessate male waqayo tu giddu galessamiti kam maqawwa mamu namata male waqayo tu maqawwa mamajramiti inkadanna waqayo ya waqayo sababi saganta kana sababi konferensi kana sababi barbade saganta ko kesa kawagga kesa kaninjire saganta karora walda kana kawagga kesa kaninjire saganta kana qopesite wan nutrubata jirtu makan kae bifam nuf akadingata ti male sif akadingata miti sif wanni akata sajada munjuru karora ke kesat enyutti enyun malakadu batwek waltaji kana anatdu bachudaf sabakana tdu bachudaf situ qopes male namni lamma fara abban makana nijal qaba hangafti gava ta maza kam fudatu sida sidwa fiddolana wa qarrat la farrat ulfinni sifata cir sit yedembe ku yero kamiyu ergamonni wa qarra ku fani la fadani addan qulqullu qulqullu da wa qayyo gofta macca yedani wa qarra sifarfatu hursan sani sagale bishani fakkat guyya tokko sit qorrembe ku guyya tokko ya wa qayyo cir sit yedembe ku cuma kesan ishe kan kenya moda gau barbad utho ergamon ni waqarra hursani farfatani sabada dabdu kan wan ishen jettu gadi jette dagge fachu barbad safud asif safud asif safud asif amen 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 arka kenya rukunne waqayyo ngalate pana waqanu dagge fatu galanni safatao karanna waqayyo ni gofta ulfad ebbi fami nutidu baddu gurra kenya sabak ke qofato ton te isa ke sat gadi kenzi anas oton abadde jiru na barsisi anis barata anjira barata da male barsisi samiti lallaba da male lallaba miti kan itti lallaba mu da male kanaf kan dubbatu sida ulfina saati fudaddu maqa gofta yesusin amen magali jalqaba sinitti mera kaleza magali lemmafasi akka carrate magala waqayyon giddu galessa godatte waqayyon giddu galessa godatte planeti kenya ratti kan bocamte miti kan buure famte miti akkas jedani then they said come let us build ourselves a city kota mana jarran na eran ini jarratan ini jarram ne sei na ni jarratan la concession rakedu but the lord came down to see the city the lord came down to see the city city ni jarukuni isa ibraist dan air jedamu das ni jeda isuma henok fayadama ibraist insa air isheyet sana as it is air jede fayadama standardin sani tokkuma standardin magalo takana lamani tarkan kenname fi tokkoda tokkoda ana bi jolle naddam garaba abiftu tiyoro dulan kale zazirit mera adamas jira mano gannatni asi ilmi sani amalo adami fewan bakatani gannata kesa garaba biftu tibani as ariya wa qayyo fani as kubatani ilmi sani mobole sa har gaje se boddemo as kubate warri mandara lama fajarani mo babiftu sokkan as kubatani isa enyu rachala qayen rachala abbar rachala hada rachara presensi wa qayyo ra iddo wa qayyo jira jedamu gannata ra hada sa chalani badan alo ta chala ibad alo ta bukae bade maqawa qayyo yu ramfata de mera tranna yero ke sagale time of evolution ke sagale maqawa qayyo yu ramfata de mera me maqala magala takana
Cimina firin na mandaricha sinitimun barbada tinese. Cimina firin na mandaricha mandarasan yaratangkan. Cimini fi kul kulin ni magali chakesa timulatu sama au namati tola. Maljera inni jera wakayo jechu sati lakuf sajarati. Inni jera wakayo kuno isan sabatokko hundum tisanis afanto kicadubatu. Kuni wanta san hojjechuuf jiran keessaa isa jalqabaati. Egaa wanta san hojjechuuf yaadaa qaban keessaa tokkollee kan isaan bira ga'uu dadhaban hin jiru jedha Waaqayyo. Imagine. The Lord said, if as one people speaking the same language, they have begun to do this, then nothing they plan to do will be impossible for them. Sabato kotani avanto kodubatani akakana tirantanan wani sangochun namon yero baye negative tilallaban jiru anta kana negative mitiun rakkinan ka wanti kun avanto kodubachun sabato kotawun gurmani wajochu dandawun cubun gabu negative miti namon ni baye kana hi kani garto kot micere no san dubatan na tintolu appreciate gore wa appreciate gore avanto kodubatu sabato kot Sabatokko sayyiru kan me ilaalame sabatokko taani walin abbachu mana manal wal qodu diisani gare gare da wal qodu diisani lagalagan wal qodu diisani saba walin abbatu saba walin dulu saba walin godanu biya kan sodachisu mal kan sodachisu yero tokko tokko kuntretira isaanu mafi sabatinnatu rawalitti siqe jirata jo sabatinnatu walitti siqe wal barbade jirata samni guddan inchachaba rakizan yero tokko wangotu sarota sodatu baaye sodatu sarota sodatu yero tokko sallai yokin ishe gurawotu edan kada tergani me halatti saronni jirani me daqi qoraddu nuddebi yedani tergani tokko skauti tokko tergani dakte tese wangon kunte selalte sarota jiran kana lalte achi debitetu gudidat lakof sisani mata milan kawot qaba wangon lakof saduwa mitet Omo komon sentin insani maini kategori insani mata milan kabanet bifa dadda kabu qirsi dadda kabu lakof sanin be kamot garu yaddeina et yaddeina isa nun nujibani rcala walwali sanin jalatanet yo bayataniyu isa nun jibani rcala wali walisa nin jalatanet Nabi adaina bayi nisani sinif treti taung kabut. Yero toko toko bayi ni ebar jenne yero anu treti ta. Walit bayi acun walit ummata gudda taun sabab gudda taun treti ta adebi. Walnya ta ta lagalagan mal mali wal kode hunkutaye mana basa tikaleta. Sabatoko wal dukaka. Nation building kesatti kalesa nation building da kanne mi ane jet sinin jedera tokumma sabakana ijaru daf wonne tokumma sabakana digu wonne baye treti baye nture iddo hula hula sene lala ture dinadde kesese nera imma wasa kesese nera yesaf sore sagiddu galela lera imma mahfura galela lera imma fura kesatti wonne mi angode inni lubamiti jarakenya inni spiritual leader imiti garu ane ni gode tokoseni tanima Nehemia bokonna thorba lakof sa jata miafuriya mge jata mishaniti lubota brada kelalet lubota me taka carana kenati tajaje lagi dutti posi godati singkoru barbadeni hundun aban net fakat abani Israel ta Israel awite nama Yudi ta namni hidda komosa lakau ndande nyenjuru kanafi gafinan sing gafa du gafi gabab du da gafi tinno da tajajil to tada lubo tada kana mo simple ina de bisto de yada gafi titno kasis malif na gafa tatani yadi na yo more elaborate gode jechu da dramatize yon gode hidda dalo take sen natimu dan desu de lubo tani imagine hidda dalo take sen natimu dan desu de yenan to kolama jere jalkabe jalabade
ini tak. Mereka tes jalan kau benar. Jadi ini, oh, koi, koi. Indah desa ni ye, hidup orang tak kisah umum indah desa ni. Mereka lah enna yang rolan nani bijidan. Jarana, menggar gara jarakana. Gal me hidup dalam lutalak kau me fida me hidup dalam lutak kisah lalamu. Him fida ni, peji gara gashani, peji gara gashani, kisah jiran yer. Rara, sambat tadi ustaz ni dokana ya bidani sinjer. Sambat tadi ustaz ni ye. Iddo narsa kun callu mane safigani ul salani jenani dai iddi dalo ta kesa nimbe kam e sa duftani ere sabu ma to kota yu laini qabam iddi lu bota jira mi do kana da batani wori du batan jiru laini ke san jirtan e sa du akaz jiram la kofsa ja tor bokonna tor ba ne hinya bokonna tor ba la kofsa ja ta me frenga ja ta bishaniti warra akka hidda dalo ta sani qafa man kesa ma kan sanyi sani wan abamef akka turawata tilakamani hoji lubumma kesa bafamani dai stop sabichi sabatokko dai yes sabatokko to te jirundu laini kaba hiddi dalota kesani bekamu kaba hidda bota kesani beku kabdu ebelo balun alte ilma balut ilma balut ilma balut yedi gesidi manasana tikashira targizizi kana achitana nati iddobra alfte ta esa kadufta yimbe kamtu treti dati sabakana tok jech sanyin sani wan abame fjedu na masoda chisa jech sanyin sani wan abame hiddid alota sani gafala kamu hiddid alota sani gafala kamu mak ansani wan abame jech jedu na masoda chisa takata kata ya deni harra na motu walda kesa jiran kesa mak ansani kanin jira jira ila enga de conference rat dubat den dure makan yob setan arkas jira waqay arkas jira namoni cimota taan namoni kristos ittijabata namoni waqayyo ittijabata ni maqan sani waqayyo arka jira by default setan arka jira yesaduftaina lafatinane nufade setan garbicha ko yob yenna ne yob imma malat tamitti tansi kaide maqa waqayyo bret maqan yob list number 1 irajira yob yob fi mo dina guddada malif dina nama waqayyo ji wali gale jirenya qajelu majiratu ante setan ni mo blacklist irat barre fater waqayyo bret war victory dander war victory jirenya victory danjiratan ratigal me famera setan bret mo war blacklist setan ratigal me famera yob kana bi maqan tajajil tota maqana man tota ciccimo maqan sani waqayyo bret jira at the same time setan arkas jira namoni tokko tokko mo maqan sani setan bret sinjiru waqayyo bret sinjiru setan itu faterechu Amerikani blacklist number 1 jette kan ishe ni hordofa turte 9/11 ni bodde yotur Osama bin Laden tur ya Amerika American blacklist rat lakofsa to korat kan ishe hordofa ta dunya rat blacklist rat garme fatte Osama bin Laden blacklist setan ara namon injira jiro ka carrate jo treti miti setanaf setanaf jarguni pasta bujang kufte jenna takata kabiya kenya pasta bujang kufte me asiyo kabda wushishishit asiyo kabda amantoni toko toko je homa kangatin kabne setan itu fate kan ise bachu disti sani galme saturu chiki chiki sani kan yakka jala zet kan jiratan kan setan galme fane jira makan namo ta waqa yo bratti galme fame jennan setan bratti already galme fame rachu magala kana ke zetti setan ni makana me ka galme fate be ka I don't know namota kadannaa darrakisan namota jilbeffachuu darrakisan namota wamin waqayyo tiyuudan somaaf sagadan tajaajila qajelummaadan jiraachuudan namota meeqatu waqayyo tiyya maqaama namota meeqatu seetanni galmeeffate I don't know garuu waan sinittimu dafaati maqaa keessan seetan harkatti galmeessiifadha nulfaatamani gaafa jabaataate by default hin galmeeffata situ kadhannaa dhaarrakkisa taanaan situ mana isaa diiga taanaan situ siistemii isaa caccabsa taanaani seexanni hin galmeeffata maqaa kee kan kanaatichi du'aama keetu deema taanaani maal si godha maal gootaa jiruu dhabee jiruu dhabee maqaan isaanii nan sodaadhe nan jedhee fi maqaa sanyii isaanii waan dhabameef ni jedhu mana waaqayyoo keessaa warra of kennanii waaqeffatan keessaa maqaan isaanii kan dhabame warra of kennani tajaajilan keessaa maqaan isaanii kan dhabame warra yeroo isaanii kennanii tajaajilan keessaa maqaan isaanii kan dhabame warra humna isaaniin tajaajilan keessaa maqaan isaanii kan dhabame warra horii isaaniitiin tajaajilan keessaa maqaan isaanii kan dhabame namoota meeqa
Paulus Filipisus ina kazira. Paulus Filipisus boko nafur lakof sadirati. Hidata ko warrataan, warritaan, warri jirenya gacuraf makansani macafa jirenya kesati cafame. Dorgomme hoji wangela ti anawajin amani turani. Amma garu konkolatan yeri. Warna makan sani galme vametre galme jirenya rat warna wajin dorgomani hoji wangela keset warna tatafata turani amma garun jirani dafina ka kabere Paulus dafina ka kabin jirani Filipisus afur sadida dubivada endaum dubartota dubartota baye cicimo turani kadanna cicimo turani Paulus inar ka kabani wonne hundumati ningargaru maljara makasani yero dubatu hidata koeda hidata ko warra turan warra jirenya argachuudaf maqan sani macafa jirenya kessati cafame dorgommi wajji wangela ana wajjin amaa turan jere tibuf amma garu ze arno there injiranech I'm sorry injirani warri damaa turan warri na wajjin injil befadani bo turan warri hidanna ko turan hidata ko warri turan injirani I'm sorry mana hidata eti nangadda iddosan injirani lafasan injirani makansani esature acci ture amma gadu iddosan injirani by default makansani gubara da bamechuda lafat ratti warina wajjina maaturani ammanjirani warina wajjini qabsaaturani ammanjirani sokkaniru I'm sorry dafina kakkabeda tayajila sanati maqasana u tayajila sana enyokate namoni bayena dadda basani taso namota dadda maqadau please yeda worrada mankana malo dafina debis yeda dafi oto sankana calam badin yeda oto sanin badin na debisi worrafagatan kana jarakenya baram ke sajuru amma akka Paulus jadut nawajin jata warra tayajila turan amma nabra harchaniru amma rakko garabra ke sagalaniru amma dosani injirani amma dubbi imma yada brati qabamaniru jada Paulus injirani please naordovi mana hidata en aga ajira dosane kasani injirre jarrikun tajajil tonni kun dosani duri akkan jirre mana hidata en information kana daga ajiram tumurri jirenya sani yaro kastau na magaddisi zalamiko mulata yohannes bokonna digdama lakofsa kuda shanratti namni makansa macafa jire jirenya ratti argachu jirenya kesatti cafan kesatti nargamnus jeda galmasani nama sodachi sawanna so macafni banamun sanaf galmen jirenya barabara banamun sanaf yero galmen jirenya banamu yero galmen jirenya banamu ani kutasa de torbaf sadet kilometri sodomishan darso malsi de membaraten yau jolu mada yau mna jolu amana natain atamitina kafgala kilometri sodomishan kilometri kuda torba wala ka kuda torba wala ka demen ni jodu nasoda chis amatain nasoda amatain datta basa yoro sana nanda irera ture ministrin ufe mak ambere dan ministrin kutasa deti mak angko jirala ta ni onen kuna ke il jira amana ke mak akor gutti makam ko bayrala ta war matriki kuta sadde fudatan kessa bayrala ta amma mena barum sa sana kilometri kuda torba demu ye chunana wogga torba demu natite onne narukute amma ikta e yadi matriki kuta matriki kuta sadde ti famma kana onne ko na dowge gafa mac galme macafa jirenya barabara baname makanna mo ta wa mamu jalqabu abatan yero egan amatta anse kan kowa malat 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 otuma jedani kan mantu murama jede yo cufate oh my god amma mena manasi sajo matrikin kuta saddeti enna nasis te jede yadan ministry kuta saddeti thank you ministry kuta saddeti amma kana onne ko na fanadasis te olte gafa galmeng jirenya ni barabara wa mamu sana oh my god atam talar sabatok ini garbaran quality na chike sajiru do sira dubne ke sati afan tokko jeda speaking the same language speaking the same given language speaking the same spiritual language speaking the same social language the same economic language the same political language the same organizational language the same language afan tokko sa ujechuni jara kenya terminology matokko gochuma akafar fanna wal duka jechumit vision irat mission irat
wali galeni afan tokko asau dandau akka organization tokko tani barumsi ko garabrani leadership management ira kanaf garasana tinafiga takka tollalabu afan tokko asau de culture hojicha mission hojicha vision hojicha hundinu amantoni wali galeni afan tokko dubachu dandau yota Wengelo jechuda afan tokko dubata wali galan dubachu dandau yotan isa ta adi dubata ni mogalani hojira olchu dandau yotan we are speaking the same language afan tokko jechuni sakana jo isakana afan tokko nation building ke sati jechu garu nehmi arakoni samudate tokko garane nehmi atangi dugdut fide singalcha nehmi ani morakate Asfiga, achifiga, hidalalo tawaran lakovne ilale sanin sirese ammo gafas debi mo ijolle lalu. Nehemia kuda sadi digdami sadi rajal kabe. Barasana kesa yuhudoni warin talota ashdoda amonif muwarra mo afhudanis mo akajira nambare jereti. Rakong kabu furun sani. Rakong kabu. Ijollo tasani kesa walakan afawarra ashdod yokin afawarra namota gosa kambra kesa toko hudubbatu male. Afa warra yudota dubbachu hin bekani gudin argede Nehemiana nation building rajrasin injereer imma fura duwa imma dene de duwa imma jar sa duwa ra ton tayni nation building rajr nation building digi kesati dona fura lalama don dina de lalama don language lalama language ni language in identity da language in world view da language in philosophy da hawasa to kotifi culture izat culture identity kana bi jolle kana gafa da ke cheki godu afana afani brota tiru banna afani yudi tiru banna ni jolle nu mbe no what imbe nu afan zakana da edede man ni rene himi amal godde lakof so demission ma so da chisa bi america ke se tille kullalla ba man tin fakkatu 911 ni dan sen tuwa mu ante lakof so dem dig demission rat ko da sadi dig demission rat mal godde ani mo jada gafa sana afan dubbe chudda ban jolle Gafa jolleen afaan aadaa isaanii afaan warra isaanii afaan yuhudootaa dubbachuu dadhabanii animmoo jedha Nehemiyaan animmoo isaan nan lolee tokko nan abaare lama kaan kaan isaanii nan rukute sadii rifeensa mataa isaanii bubuqqise afur kana fudhaa galaa afaan keessan hin dandeessanii hin dandeenye dhugaa Waaqayyoo akkatti waliin gadhiifne nan lolee steppi tokko nan abaare steppi lama Kankan naruru kute stepi sadi kankan imo rifen sama tasani ne dere fatuna tfakata barasana kasakas goda ne dere fatuna tfakata kabetani rati buki set balana mikum malifi afan sabashen begtu alo tafan sabasadu bacun dende afa warra kani afa wana mota biya gara braha somale afan sabasani mbekan afan sabagara gara bradu bacun cubung kabu afan kedu bacun datang ungaru kufati tok identity crisis ini why Malif dubat tu jor lengke. Malif apa angken dubat? Malif apa yudo ta dubat cuda dapat ni? Sini ngat di suja dekat di pal. Luwa ta yunari ya sih ti nama cikuni jor le dapat jod tiga lagale. Nama luba finil le. Luwa ta dokan ada apa tadi laran? Stop. Nama jadi tu jor le rati tarkam fura cuda dapat ni ada dusin. Sabat aku ke gas anjira. Hawas aku ke gas anjira. Imma undu matif garato ko ti marchi go chajira aske sa timmo speaking the same language is very important kana divi afan kana dubachu nedde santana ni antar kan fisin rotan fudade isan kan ude dan isan kan abaru dan isan kan mata rabu buki sudan wan fajani bakatan natti fakata jole gulla mafaga fane mi anufu safara safara tigalani university sa chu yalkabu afan kenya university sa afan kenya university sa afan kenya university sa chu yalkabu natti fakata Nehemia gaf argan jolleni bakatu malivi hamma fam baratan de beniti zawan gatti sumiti dubisal pamiti ijar sa dallak of otontani ijar sa sabati wante nation building ida wante saba afawal in begne in lole in abare in rukute rivez mata sani bubukise saba afawal dam begne saba afan waqayyo in begne saba yokin amantota afawal in begne Isa bersifa manif, isa tinjiratam toko kan intani. Theory versus practice, words versus deeds. Wal simanna kan dide, afa wal jala kan darbe. Wal da kristiana alot, kan afan toko nasovni. Amo ay afan oromo sini tazamit. Isa gora, ngodi na jor tijabesa, jor leke zam bersisa, gor sati makusini nandanda isa. Tiye fanon ko zamit. Wal da kesa ti language to kwasa udan desui.
afan to kwasa udendesui oltari rajal kabe hamma warraga jalla warrat warra halafinet tokoyun kamne fani waqe fatani galaniti vijini toko kasti gotani mulata toko kesani wajino jechudaf commitmentin kesan afan to kwasa udaf dokter bala yero dubatu wai baratto ta focus walti kabe telajo wayaroma di wayama kesan le jerari gafa bum fatam focus jechu kaba itu dokter wa kesa darbe wayan kesa gafa idam focus jechu kaba injera walda kesatni afan to kwasa udendenya dubartoni wari tajajiltam kore na dadda walti ruftadi mana waqayyo kete afan to kwasa udendesu mulata tokko leva kesan hinejjen na jetani wali galtani ka udendesu spirit tokkon motivated itatani vision tokkotin sochotani onnetani sinonnechi se vision sun mullani sun lafasin kasu danda hirrina magalicha sinittima hirrina magalicha babiloni tijarame rakinanni qabu tokko yaada karora waqayyo jiwal fallesu antef karora waqayyo jin kawal fallesu akajere waqayyo bayadda lafa gutaade se roma bokonna tokko la kofsa digdemi sadde tiratti khora bayadda as lafa gutaade sanin mokko da tokko furiratti nuy gutum ma lafa ra didatti akam bitim nomnetti dalla jaranna dan waqayyo baballadda de san dalla jaranna dan that's a problem mullata waqayyo jin kawal fallesu waqayyo biye lafa ra gutaade malif dalla jaranne lafa ratin bacanu asumatti tane mullutani dumu fi dalla gezet mullutani dumu daf mo mal godu dalla jaratani tani balladda lafa ra gutaade waqayyo kanaf rakkinni anqinni qabu tokko dalla jaratani tawu sarkili ma wolda keza oflalu yero tokko tokko waqayyo mullata guddaasni fide wangelo jechu daf asduwa miti bifaddadda yero ma kanani makane Yesus ini International Mission Society kaba mission adunya ratti wange wara hojeto ta wange la ergi nagadi board chairperson ida kacarrate amanatu board chairperson ida hojeta jiranna Afrika ke sabiya bayet hamma si Latin America missionero ta erga jir makane Yesus makane Ethiopia ke sejiratte rev demakun shek ani gudara jannate yenyet waqayyo lafa raballadda lafa guta gafa jedu asmadalla ke zattof lalu jechu mal jechu da hanqina guddara hanqina gudda eya hanqina guddara enni garabran oftulumara hanqina magalichi qabu magale jaru cubun qabu rakkinanni qabo to oftulumara ittim maqa kenya wa man simnaidan ittim maqa godannadan oftulumma gudda maqa waqayyo tontai maqa kenya wam simna agarati barresina warra kana jaran lidero ta warra turan stone mountain yettani sagaras kana stone mountain rakka jarrisun jiran maqa kenya kajrat barban maqa kenya makan waqayyo sajira we don't know esa jira maqa waqayyo imbe kam waqayyo tre maqa jolledda warra gimbi kana jaran kanavi of tuluma kan sini wagga heddu boda babilon kun nama of tula to ko bikilchite daniel boko nafurirati babiloni she gudditi jede kan of jaju waqayyo kanan wabararu jirenya jarakenya jarakenya kesati yo of egatamale kan rededebe ndubadda amantin amanta tijirama amantin amanta tijirama faizin religion tigedarama amantan adat tigedarama adan lemmat tigedarama lemman enyummat tigedarama enyumman biyummat tige biyet tigedarama biyumman oftulummat na magessa oftulumman kufatit na magessa kuma kufatin mo destination ina mabales kufatin overnight inu fujara kenya overnight inu fu prosesi mata sakala wanne kesa demu kaba dargaggeessa amerikaawi tokkotu ati kiristaanadhaa ije ati kiristaanadhaa jedhame gaafannaan inde ani amerikaawidhaam jedhe maa jechuudha amerikaawi kan ta'e by default kiristaana jechuudha kanaaf amantiin maal ta'e irraa national citizenshipii wajji wal qabataadha religionidha kanaafi dhuunfaadhaa wanni jedhamu hafeetu kan gamtaa ta'a inni gamtaa sun immoo maalitti geeddarama aadaatti geeddarama cheeyinii akkasiitii qaba inni gara biraan dogoggora magaalichi kun qabu kallattii herreegaatiin yeroo shallagan herreegaatiin shallaguutti dogoggoraniiru herreegisa akkasi
Herregni sirrini waqayyo plus sabatokko plus afantokko is equal to milkauma yokinimo one people plus same language plus god is equal to transgenerational success itore kansani formula nimmo one people plus one language minus god sinigale Herrega nga fashar lagan herreg nisani doko gorada one people plus one same language plus god otute dinki tur amma garo kazmit one people plus same language minus god is equal to babylon kuft babylon kuft hikni New Revised Standard Version Kazjera. The Lord came down to the city and the tower which mortals had built. Mortals were duan namni duan ijare ilalu gadi wet ijare mera manich namoni ijare mde sani tu yeroba ye lallabu ijare mera manich kesanjiran nemal namni wa minus wa kayongo ru hini jara garu kesanjirat Please sabawa kayo waraz jirtan warawa kayo charaz ni kena sagale kana ya waradage fattani wan gurgudda yada minus wa kayo ngodina minus god kahone chigirno of egadda lamatu kalama mandara namumma kessa nama baftu tafedu bisen sakana nandarba lukas saddet digdami torbara yesus karkara bishani ti yommu bayetti kuno namni mandara sana afuronni haman kessa guturan tokko ittidu fe mandara tokko kessa mandaritti magalitte chura namichi yero derada jalqabe qullasa nadema awala giddus injirata ture males manatingalu jeda afan ingilifa from the town jeda afan namara mo kakatama wotto tagananyo jeda isakana physical presence kana yoga walitti qamne lalle qulluma magala kessa argitu namichi kun don injiratu magala garu qullasa jirata Bara suki fuchu magala gute garu hubannan dubbi waqayyo achi dabame qulluma magalo tabarkeenyati bakka mannetin barnota banamani jiran garu ijji namusagari iddottin banamin hafe qulluma magalo tabarkanati bakka gabana gadatan garu amanamumman gabarra bade qulluma magalo tabarkanati bakka hospital ligutetti garu bakka sammun namota heddu nagadabe qulluma magalo tabarakanati bakka fedin homishamu garu bakka gammachun ebotamu qulluma magalo tabarakanati bakka namoni heddun deggar sabarbaden garu bakka jale wal jallachun safise bakka of jallachun safise gabarragute qulluma magalo tabarakanati bakka wal jallachun tasadabame garu hori jallachun dinagden racala guddate qulluma magala barakanati bakka nama jallachun barriti darbe garu belleda jallachun cala dufe isma salat radebe nanar gatakataka namoni kararra dabatani karatu insan kan mosare gabina kadani demu bakka imma dunfa fi dofi yaron gahan jiru garu imma walda dafti bi immi waqayyo ti fi yaron abamu qulluma magalota barakeenyati qullata unkun jarakeenya imma surreb imma qamisimiti imma hiyuma imma soresamiti imma badiyaf imma magalamiti imma iraf imma dalamiti garu imma dursa kennu fi dursa wallaluti priority gochula dadabuti yaro deraf oligadi fi yaro deraf ofif oligadi figu garu gaditaani galate fachu dadabu rakko magala ke sake se jiranuti hoji la farraf saati heddu garu dimmalubuti fi yaro gababdu rakko magala ke se jiranuti akka petros fa jecho namichi kun inni yesus itti gadibe magala ke sa jirata garu qulla jirata
Nigarabran bolla magala kessa namichi kuni awwalo ta giddu jiraata male mana tingalu jeda lafti jireenya sa magala da bakki jireenya sa awwala giddu da awwalo ta giddu magala kessa jiraata tinnaf gudda kan likimse awwala magalo ta kessa beka wallala kan likimse awwalo ta magala kessa jireenya qaman waldaatti diyo jiraatu magalli jechuuda jireenya qaman iyo waldaatti diyo jiraatu garu yaadan waqayyo ra fagaate jiraatu awwala magalo ta barakanaati badi yaada saati lama demani tu demani daku magala daqiqa murasa demte takta jireenya qaman waldaatti diyo garu yaadan waqayyo ra fagaate awwala magalo ta barakanaati jireenya qaman walwalitti diyo garu garaada walirra fago awwalo ta magala barakanaati media dagge fachuuf yero kan heddu kan qaban garu kadachuudaf yero kan inqamne awwalo ta magala barakeenyaati jireenya marsari addunyaaf google gochuudaf yero kan qabu garu macaafa qulqullu qayabachuudaf yero kan inqamne awwalo ta magalo ta barakanaati wanarra ciisaniitif wanarra taan bakka guutet garu wanarra jilbeeffatan kan inqamne awwalo ta magalo ta barakanaati bakken waldaale heddo minanjira bakka wal bakki waldaale heddo minanjira garu wal filchilun bakka hunda jira awwalota magala barakanaati bakka waldaale fi filatani dakan garu akkana ma waqayyot filatamet kaninjira tamne ana dabalate awwalota magala kana magala nulikim sejarra digdami tokofa kes jarra digdami tokofa kana kesa bollo ta heddu namo ta heddu kallikimse bollo ta heddu lakkaun indandama bolla anumma bolla bizi tau bolla logi bolla waldibu bolla ilalcha walqodu bolla walqocholu bolla jibba bolla mayumma bolla karomina bolla technology bolla falasama heddu lakkaun indandama isan kunun dirakina qabu jechu miti manage gochu dadabun bolla batay namalikim sera isan kun hundinu cubbulachu koti miti garu maneji gochuu dadhabu namoota boollatee liqimseera kanaafi journalist Chris Hayes namni jedhamu akkas jedhe we live in a nation where doctors destroy health, lawyers destroy justice, universities destroy knowledge, the press destroys information, religion destroy morals, the banks destroy economy jedhe gazeteessaan Chris Hayes bolla heddu magaalon ni kanomishan kan jarra di demito kofa ke zatin naf guddali kimse beka folla lali kimse magalo ta kessa namichu magala kessa ti gadi ba ukun tokko qullasa gadi be lamafa bolla kessa be sadafa hasa nase sinittani majara kenya yero awala kessa gadi ba yero qullasa gadi ba yesusin encounter igodu hasa nase kazjera yesus ilma waqayyo abba mal natti qabda mal tus immako kessa sibuse sin kadadda anani pisin jedeera kul language jara digdemi tokofati privacy koti malibuta imma privacy koti imma dumva koti mgun imma jara digdemi tokofa jal qaba citti dubatame worra magala kessa ban imma ko kessa mal tusi kashe Yesus injera imma ko kessa mal tusi kashe imma ra ko imma mana ko kessa imma gaila ko kessa mal tusi kashe imma dumva ko kessa mal tusi kashe language kuna ciyal qaba rasin tibakkat acci ti dube imma ko kessa mal tusi kashe Yesus privacy ko kessa mal tusi kashe safara ko mal tusi bide mali na di pita atas chagrain bannat jara ra ni barakana bakka sile rase ne rase wasna la tas chanikany narakizin way ko fi ko murte sunan danda ni be kada murin ko kura sadde te oli mal tusi kashe en ko ges murto ko nat murte pata enyu ta sa kana jal qabe acci jal qabe warra magala be mal jede setanich ya yesus il mawaqa yo abba mal mal natti qabda mal tusi mako kesa sibuse mina gabba mal tu kesa sibuse mako kes ni nage nyure dalo tarakan wai majirenya sawro tesani tasata mal tu ay ko kesa sigashe live ko ratinatu murtesat mal tu sigalche dimako bakani be kawai ko so ango tung kabdu hatri ke watera danga ke watera ti darbun dan des dimako kesa nangal cinjere e tu yere kan nami chata chi al kabe mena ge basre na gudai mal tu mosi di pise wai ko barakana namotin yarotin wae jirenya wae tajajila wae mati wae yaro humna qabenya waqayon tajajil wanunduma kana kesa gaf maltu siga she wae ko kesa ani waqayol beina
Maltu zigashe, mal natti qabda, maltu zima kokesa sibuse. Nani pizin attas chanqany. Zanabi yelinur. Yada tumuraf kallatti sinikayen tumura. Yanni tumuraf kallatti malida kallatti sadi sinittanima. Kallatti nijal qaba kallatti tokofa mudanno magala gergesati. Mudanno magala gergesa Yesus Kristos ingadibe namichi simate. Yesusin walar guda, Yesusin encounteri gochur. Furmanisa Yesusin encounteri gochur. Namichi dufe Yesusitti yero gaditti bahu Yesus qarqara bishaniti yommuu bahetti kunoo namni mandara sana hafuronni hamoonni keessa turan tokko dhufeedha. Wada midin bawaxxaa gizee agaaninti addarabbeet aandi isa oktamato taganaanyo jedha. Encounteri godha Yesusin. Yesus immoo maal godhe lakkoofsa 25 irratti achitti namichi hafuronni hamaan sun keessaa ba'anii wayyaaffate. Albi saatti deebi'e milla Yesus jala taa'e. Furmaanni guddaan jara keenya qalbiitti deebi'anii milla Yesus jala taa'udha. Encountering gochuudha Yesus Kristos. Encountering Jesus, encountering Christ. Kun principle tokko. Principle lammaffaa mudannoo magaala sikaari. Mudannoo magaala sikaar waa'ee magaalotaa irra jira. Talking with Jesus. Dubartittiin Samaariyaa sun dhufteeti yeroo fudhatte Yesus wajjinaa softe. Kallatti nani isar'aa walitti qabu encountering Jesus and talking with Jesus. Yeroo dheeraa fudhatte wajjinaa softe waan baay'ee wajjinaa softe boqonnaa afur Yohaannis boqonnaa afur keessaa parsantii 52 waa'ee ishee haasa'a Yohaannis. A long talk. Sa'aatii dheeraa fudhatte wajjinaa softe. Kanaatiif encountery gochuu duwwaa otoo hin ta'e Yesus wajjin yeroo fudhatanii haasa'u hin barbaachisa. Kun kallattii lammaffaadha. Kallatti sadaffaan by the way afaan ishee haasofte boolla kana jetti dubartiin kun na gaddisiiste Yohaannis 4:11 irratti boolla bishaan immoo kana gadi fagoodha jetti boolla tokkodha yaa'iqoo boolle bishaanichaa immoo nuuf kenne boolla jette ammas waa'ee boolla haasofte Yesus immoo waa'ee boollaa dhiiseeti waa'ee jireenyaa isaa isheen boolla si'a lama fayyadamte Yesus boolla isa jedhu otoo hin ta'in jireenya isa jedhu si'a lama fayyadameeti boolli tokko. Jireenya tokkoon boolli tokko jireenya tokkoon bakka bu'ee cufame. Harka nama rukuchisiisa. Inni dhumaa kallattiin inni dhumaa kallattii sadaffaan mudannoo magaalaa Yerikooti. Mudannoo magaalaa Yerikoo maalidha? Yesus waliin deemuudha. Zakkiyoos kottu gadi bu'ee jedhe. Takabbabe magaalichin magaalli rakkina magaalli qabu namootaaf akkatti argu dhabee jedha. Rakkinni magaalaa kababaa nama. Kababa namootaaf akka argu dhabnaan muka yaabbate Yesus ilaalee kottu bu'ii jedhee si wajjin mana keettan gala jedhee Yesusin fudhatee mana isaatti gale. So principle galgala kana yaadachuu qabdan encountering Jesus, talking with Jesus, walking with Jesus. Amen. Maalan jedhe mirra deebi'a? Encountering Jesus, talking with Jesus, walking with Jesus. Amen. Kun principle nuuf haa ta'u qaba. Kanaaf qabxii lammaffaa asirratti xumurreeti magaalli ijoolleen addaam ijaarratan bu'aan isaa kana fakkaata. Kanaaf jabaadhaati boorummoo kutaa sadhumaa walii wajjin ilaalla hin kadhanna Waaqayyoon. Encountering Jesus, talking with Jesus and walking with Jesus. Amen. Ha kadhannu ijoo warri mucaa baatanaa ta'anii. Warri manguddoon dadhaban isaa ta'anii kaanee Waaqayyoon kadhanna. Amen. Boolla magaalotaa jaarraa 21ffaa keessa hedduu liqimse. Tajaajiltoota kan liqimse. Manguddoota kan liqimse. Namoota qaqqaxalee turan kan liqimse. Boolla magaalotaa hedduu keessa jiraanna yaa Waaqayyo. Jaarraa 21ffaan afaan bansiise kan kaa'e. Otuu beeknuu kan keessa buune. Otuun beekin kan keessa buune. Kan nu liqimsee jiru hedduu qabna yaa Waaqayyo. Maqaa Yesus Kiristoosiin birmannaa kee barbaanna. Kottu harka keenya nu qabeeti. Afaan tokko dubbachuu dadhabneerra. Afaan tokko haasa'uu dadhabneerra. Saba tokko taane afaan tokko dubbannee siin immoo irraa hir'isneerra. Yaa Waaqayyo har'a turning pointii nuuf haa ta'u. Inni ma dhageenya kun turning pointii nuuf haa ta'u. Kallattii garagalchuu nuuf haa ta'u yaa Waaqayyo. Boolla nu liqimse keessaa nu baaseeti. Namichi sun yeroo siitiin encountery godhe Yesus dhufee miilla kee jala taa'e
wayyaffate qalbii isaatti deebi'e, qalbiitti nu deebisi, wayyaa nutti uwwisi, wayyaa nutti uwwisi. Qullaa buusneerra, kallattii hafuuraan qullaa buusneerra. Qullaa buusuun kun dhimma qamisii miti, dhimma surree miti. Kallattii hafuuraatiin qullaa buusneerra. Miilla kee jala nu teessisi, wayyaa nutti uwwisi Yesus, wayyaa nutti uwwisi. Miilla kee jala teenya, halleluyaa. Qalbiitti nu deebisi kaa Yesus, qalbiitti nu deebisi, qalbiitti nu deebisi, qalbiitti nu deebisi. Dargaggoota, manguddoota, tajaajiltoota, koree adda addaa keessa kan jiran, haala adda addaa keessatti kan si tajaajilan, yaa Waaqayyo, yeroo har'aa sagalee keetiin nutti dubbatte kanatti kallattii haaraa, boqonnaa haaraa, deemsa haaraa, mul'ata haaraa, vizhinii haaraa, mishinii haaraa jireenya keenya keessatti gadi dhangalaasi. Dhangalaasi gadi. Ijoolleen keenyaaf, maatiin afaan tokko haa dubbatanii. Jaarsolii waldaaf amantoonni afaan tokko haa dubbatanii. Tajaajiltootiif amantoonni afaan tokko haa dubbatanii. Hafuurri kee gadaa dhangala'u, hafuurri kee gadaa dhangala'u, hafuurri kee gadaa dhangala'u. Ani harka koo diriirseera saba kanarra. Ani yaa Waaqayyo, harki koo maan qabu? Oromiyaa baadiyyaa keessaa nama dhufedha. Garuu harki kee saba kanarraa diriiru. Mana isaanii keessaa galu, warra maatii keessaa kadhannaan cabe, kadhannaan itti haa deebi'u. Galateeffachuun kan maatii isaanii keessaa dhabame, galateeffannaan haa deebi'u. Siif jilbeeffachuun kan harkaa bade, kan bubbuleeru, kan qaari'eeru, har'a galgalaa jalqabanii haa jilbeeffatanii. Haaromsi haa ta'u, haaromsi haa ta'u, haaromsi haa ta'u. Haaromsi ilaalcha, haaromsi hafuuraa, haaromsi dinagdee, haaromsi hawaasaa, haaromsi amantii. Maqaa Yesuus Kiristoosiin haa ta'u. Restoreeshiniin haa ta'u. Halleluyaa. Haa ta'u Yesuus, haa ta'u Yesuus. Rooba gababaasa ramagaduu lamaan toora labadiyaa. Halleluyaa Yesuus, halleluyaa, halleluyaa Yesuus. Yaasa nama nama gootuu si haa galatu, yaasa nama nama gootuu si haa galatu. Owwaala keessaa ba'ee si wajjin wal argee, uffata isaa uffatee miilla kee jala taa'ee utuun si dhaggeeffatu arganiidha. Halleluyaa, halleluyaa, halleluyaa. Nama nama goota Yesuus, owwaala nama baafta Yesuus, qalbii namatti deebifta Yesuus, jireenya nama alaatta Yesuus. Galgala kana maqaa Yesuusiin sagalee dhufeef galanni siif haa ta'u. Waaqayyo, galanni siif haa ta'u. Gadi buuteedha ilaasha isaan amma bantii waaqatti ol ijaaranii. Haa ta'u malee atammayyuu gadi buuta. Dadhabbiidhaan, iffartii keenyaan waan argamsiifne gararraa jirta. Haleluyaa. Ilma Waaqayyoo tolaanaadha. Ati gararraadha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroo gadi buutu waan fuula kee duratti nu leeyyaasisu nurratti hin argamin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nu miidhagsi Yesuus, nu bareechi Yesuus, nu miidhagsi Yesuus. Roomaa gababaas inkaawunterisi gochu, si wajjin wal quunnamuu, si wajjin wal argu, owwaala ba'ee si arge. Har'a galgala kanaa kibbee si wajjin akka walitti dhumnu maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuura qulqulluu nu gargaariyaati. Jireenya keenya haaressi galgala kanaa. Gooftaa magaalaati keessan jirre, jireenyati keessan jirre, dadhabbiiti keessan jirre, qooda keenya hin ta'in. Dadhabbii ati keessa hin jirre kan dadhabne yaa Waaqayyo. Dinagdee ati keessan jirre, ikonoomii ati keessan jirre, beekumsa ati keessan jirre, jireenya ati keessan jirre. Nun barbaachisu maqaa Yesuus Kiristoosiin qiletta didimu nurraa, nurraa kan galagalee haa ta'u. Galanni waaqarratti lafarratti bara amma bara baraatti siif haa ta'u. Waan nutti dubbatteef galatoomi yaa Waaqayyo, waan nu ijaarteef si haa galatu Yesuus. Dhugaadhumaan dubbii keessa dhugaa kanaa akka hubannuuf qalbii keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin ati nu hubani. Nu wajjin ta'i, guyyaa kanas nu eebbifteetta, guyyaan boriis ulfina keefaa ta'u. Galatoom maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaan. Aamen, aamen. Kadhata gooftaa kadhanna.
Ya abba kenya Wakarra kanjiratu Maka ankiya kulkullau Motumma ankiya duf Jalalike wakarra takkate Akkasuma lafarrattatau Annugobuddine kenya ranuken Yaka kenya nudisi Nuskannu yakkani akkumadim Korum sattinungashin Amanu ushimale Umnis kalannis barabaran Karake sanul futtawa kayyurra ibba futatta Ayyani gufta kenya Yesus Kristos Jalalli wakayyu abba Tokummana furakul kullu amma jalkabema barabarat Unduba kesani wajjinataw Amen.